Innahu Abuu Bakru Siddiiq wamaa adraaka maa Abuu Bakru Siddiiq. Abuu Bakru Siddiiq waan inni tahe maaliif beeyta? Maali Abuu Bakri? Eenyu Abuu Bakri? Wajji ilaalla insha Allah. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalaahu ba'd. Ikhwani alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaallan kiyya, nageenyi Rabbii isin irratti haa jiraatu isiniin jechaa, caalaa sahaabota ergamaa keenyaa salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi nama guddaa tokko yookaan caalaa ummata kanaa eega ergamaa isiiti salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi Nabi Muhammad itti aanee ummata nabii keessaa ka akkaan sadarkaa qabuu fi caalmiya qabu Abuu Bakr Siddiiq, waa'ee isaanii insha Allahu ta'ala gabaabsinee wajjin laalla. Umar illee akkasumatti itti aansinee finna insha Allah. Namni keessa hin beekne keessa qabateen namaa kenna akkuma jaan, namni bakka ifii jiruun nama madaaluun sirrii miti. Namni eega Abuubakriiti salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi diin kana keessatti qooda jabaa qabu Umar ibn Khaxxaabi, eega ergamaa Rabbiiti namni qooda guddaa qabu, sadarkaa fi darajaa guddoo qabu Abuubakru Siddiiqi, Rabbi irraa haa jaalatu duboon. Abubakr Siddiiq nama akkam akka ta'e gaggabaabsine insha Allahu ta'ala wajjin laalla. Har'a akka miidiyaa irra deemaa jirutti, akka waliin harkaa jirrutti, isaanitti hanjamuu fi isaanii qishnaa godhuu, isaan sadarkaa teenya gad deebisuu fi sadarkaa nama keenyaatiin gad deebisanii wal madaalchisuutu arkamaadhaa jira. Abubakriin namni qixxaa'u hin jiru. Osoo dalagaan bani Aadam guutuun mizaana tokkorra kaa'amtee, dalagaan Abubakrii mizaana gam tokkorra kaa'amte, dalagaa Abubakriitu mizaana jan salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi Nabi Muhammadiin, nama nabiin akkana ragaa bahaniif. Dalagaan addunyaa guutuun kheyriin mizaana gam tokko irra kaa'amte, dalagaan Abi Bakrii illeen mizaana gam tokko irra yoo kaa'amte, imaanni jechuu, afwan, imaanni ummata kanaa mizaanamee osoo mizaana gam tokko irra kaa'amee, ka Abu Bakrii illeen mizaana gam tokko irra kaa'ame, iimaana Abuu Bakriitu mizaana jandubo. Iimaana Abii Bakriitu caala jannabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Nama akkanaati Abuu Bakrii jechuun. Nama ijoolleen gad deebiftee isaa fi artistoota wal qixxeessituu miti. Isaa fi namoota hin taane wal qixxeessituu miti. Isaanii fi waaqeffattoota wal qixxeessituu miti. Isaanii fi warra amantii biraa qaban gad deebisanii wal qixxeessanii miti jechuudha. Sabboonummaan gaafa ija nama dhorkite, gaafa aglii nama dhorkite, waan hin taane wal bira nama hiisifti. Waan hin taane wal bira nama keeysifti. Meeshaa wal fakkaattu wal bira fannisan jedhanii meeshaa wal hin fakkaanne wal bira si fannisiifti duba sabboonummaan gaafa ijaa fi aglii si doomsite jechuudha. Fa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Insha Allahu ta'ala Abu Bakri jechuun nama akkam akka ta'e waliin laalla. Arraan tana khayrummaan dalagamtu hundi, khayrummaan addunyaa tana gubbat dalagamtu wahuma fedhe haa ta'u, ta isaan keessaa harka hin qabne hin jirtu duboo. Anna salafa kaanuu yucallimuuna awlaadahum hubba Abii Bakri wa Umar. Warri nu dura dabran, arra ijoolleen teenya ergama Rabbiitti hanjamuun, yeroo garii gad deebi'anii Abu Bakrii fi Umar fatti hanjamuun waan wallaalli isaan godherraahi, miidhaa wallaalli isaan irraan gaherraahi. Salaftoonni nu dura dabran ijoollee isaanii wanni isaan akkaan barsiisan jaalala Abu Bakriitii fi jaalala Umar ibnu Khaxxaab ni barsiisan jechuudha. Maaliif jennaan, jarri kun jaalalloota ergamaa Rabbiiti. Akkuma ergamaa Rabbii jaalachuu barsiisan, Abuu Bakrii fi Umar illee jaalachuu ilmaan isaanii barsiisan jechuudha. Nulleen ilmaan keenya jaalala Abuu Bakrii barsiisuudha qabna. Jaalala ergamaa Rabbii eega barsiifneen booda, eega jaalala ergamaa keenyaa barsiifneen booda, itti aansinee jaalala Abuu Bakriitii fi ta Umar, ta Usmaan, ta Aliyyii, ta akkasuma guutuu saabaadhaa ilmaan keenya barsiisuudha qabna. Ilmaan keenya har'a ergamaa Rabbii darajaa isaa yoo beekan, waan inni nuu ta'e yoo beekan, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, tuqaa ergamaa Rabbii tole hin jaan. Jaalala Abuubakriitii fi Abuubakrii qadrii fi sadarkaa darajaa inni diin kana keessa qabu yoo beekan, tuqaa isaanii tole hin jaan. Ta Umariis akkasuma, ta Usmaanis, ta sahabaa hundaatu jechuudha. Kanaaf ilmaan keenya akkuma salaftoonni barsiisaadhaa turan ilmaan isaanii, kaana salafu anna salafa kaanu yucallimuuna awlaadahum hubba Abii Bakrii wa Umara kamaa yucallimuunahum suwara min alqur'aan. Akkuma suuraa qur'aanaa barsiisanitti, akkuma suuraalee qur'aanaa barsiisanitti, ilmaan isaanii jaalala Abuu Bakrii, ta Umar, ta Usmaan, ta Aliyyii, ta saabaadhaa barsiisaniya akkana ilmaan isaanii kana barsiisan jee. Ibnul Jawziitu dubbata akkana jee. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyyaaniif ati hangam takka seenaa ergamaa keenyaa beeyna? Fasalawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, caalaa ilmaan Aadam, caalaa ilmaan namaa, ka osoo nun arkin nu jaalatee nuuf booyaa ture, hangam takka seenaa isaanii beeyna? If gaafachuun barbaachisaadha. Arra odoo seenaa isaanii beeyne, waan isaan addunyaaf gumaachan, waan isaan nuuf tahan osoo beeyne, tuqaa isaaniin hayyamnu, dura duunaan baana. Seenaa isaanii hin beeynu, waan isaan nuu dabarsan, qooda isaan nuu qoodan, waan isaan nu jecha tahan, waan isaan diin kana nuun gahuudhaaf tahan hin beeynu waan ta'eef, rakkoo hedduu takka keessa kufne, arraba isaaniitis fudhanneetuma ammin jennee jiraachaadhaa jirra. Namni nu keessa taa'ee ka amantii Islaamaa hin qabnee fi ka qabuus hundi diin kanatti hanjamee diin kana tuttuqee isaanitti illee hanjamee isaan tuttuqee onnee teenya nu booreessuu fi garaa keenya nu booreessuu halkanii guyyaa itti fufee nagaumaan nu keessa bobba'ee galee nagaumaan nu keessa jiraachaadhaa jiran. Eessa kute namni akka saabaadha kan nama isaan tuqu likkii galchu dubo hin jiru nu keessa maaliif jennaan nama isaan tuqan kana qadrii isaanii hin beekne waan ta'eef akkasii jechuudha. Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaadha waan jarrabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Khulafaa Raashidoonni sahabota keessaa caalmee qabaachuu isaanii ragaa bahaniiti. Sahabaan hundinuu caalmeyni isaanii guddaadha. Nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi osoo tokkoon keeysan waan gaara Uhud ge'u ziqee yookaan warqii kannattanii sadaqaadhaaf garbuu sahabonni kiyya akkana kabalaan hammaaranii kannatan hin geessu janduboo. Garbuu kabalaan isaan akkanatti hammaarratanii sadaqatan gaarri ziqeeyaa gaarri Uhud keeysin ziqee yookaan warqii kannattan sadaqaadhaaf abadan garbuu isaan sadaqatan hin ge'u jannabiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Siif galaamii darajaan isaan qaban sadarkaan isaan qaban hattaa osoo gaara ziqiyaa tokko sadaqanne garbuu isaan kabalaan hammaaranii sadaqatanii wajjin walitti hin qixxooytuun siin jee. Ummata akkanaa isaa artistii bira gannaa deebifta duwatti. Eeysaa wallisaa jallaa bira akkanaa kana gannaa deebifta. Wallisaa Rabbiin namaan jallisuudhaaf, sheeyxaani namaan jallisuudhaaf halkanii guyyaa raroo irra kaayyatee olii gad oofu, ka bakka inni deemu dhiiraa dhalaan walin laaqaman, ka bakka inni deemu munkarri heddommaatu, ka bakka inni deemu sagaggaalummaan baay'attu, ka bakka inni deemu Rabbiin akkaan itti khilaafamu, ka bakka inni dhaqetti qaaliin Rabbii akkaan didamu, ka bakka inni dhaqetti wanti Rabbiin balfu akkaan dalagamtu, kanaa fi artistoota akkanaa kanaa fi nama akkanaa isaa wal bira gad deebifta dubo. Sahaabota warqii gaara Uhud geessu osoo kannattanii garbuu isaan kabalaan hammaarratanii kannatan hin geessu jan sadaqaa keessatti darajaa sadaqaan qabaachuu yookaahu wanni isaan dalagan qadrii qabaachuu keessatti teenyaas qadrii osoo numa qabaattu ziqee gaara ga'e osoo kannannellee isaan hin geenyu janiiti nabiin keenya nu himan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Laa tasubbu asaabi aboo saabaati jena duraan arrabsina. Hadiisa biraa keessatti laa tu'uzuunii bisabbi sahaaba Bisabbi ashaabi. Sahabaa tiyya arrabsuudhaan azaana hin godhinaa jan dubo. Arra namni sahabaa arrabsu ergamaa Rabbii arrabsu jira jan. Namni arra sahabaa arrabsu akkuma gaafa nabiin jiru sahabaa arrabsuun nabii azaa gootu arrallee namni sahabaa arrabsu akkuma nama nabii lubbuun jiru azaa godhu jiruuti jan dubo. Akkana jan ulamaonni. Ibnu Teeymiyaan sahabota keessaa sadarkaa qabaachuudhaan khulafaa raashidoonni Abubakrii fi Umar, Usmaanii fi Aliyyi nambar waan irratti arkamanii jiran. Akkasumatti jarri kurnan ragaa bahameef jannanni osoo addunyaa irra lubbuun jiranii san keessaa isaan nama tokkodha. Abubakrii warra osoo lubbuun jiranii jannata ni seentan jee nabiin ragaa baheef. Umar akkasumatti warra Rabbiin nabii yookaan salawaatu rabbii wasalaamu alayhi odoo isaan lubbuun jiranii isin warra jannataati jee ragaa baheef. Usmaanilleen sanuma Aliyyilleen sanuma hedduudha warri osoo lubbuudhaan jiranii jannanni ragaa bahameef nama 10 isaan warra akka Ubeydaa faa Zubeyri faa Xalahaa faa jechuudha. Jarri kun jara akkanatti darajaa qabuudha. Jara kana gad deebifteeti sheekota keenyaa wajjiin wal qixxeessuun bakka isaaniin hin malle isaan keeysee beeki. Bakka isaaniin hin malle isaan keeyse. Sheekota keenya Rabbiin badii isaanii wanjala isaanii dhiisuuf hin mala. Dhiisuufii dhabuulleetu hin mala. Isaan ammoo Rabbiin isinii dhiise jee ragaa beef osoo addunyaarra jiranii. Nama Rabbiin isinii dhiise jee osoo lubbuudhaan jiranii addunyaarra ragaa beheefii fi nama tasaa ganaa amma dura hin beekamina isaa wal bira fiddee na haasoyte adeeroo kiyya. Artistootaan wal cina qabuu miti, qabsaa'ota keenyaan wal cinaa qabuu miti, ulamaa'ota keenya ka halkanii guyyaa taa'ee barsiisuunuu sahabaa wal cinaa qabuun dogongora guddaadhaan siin jee bar. Waqad athna Allahu alayhim wa rasuuluhu Rabbiin irraa jaalateeti ummata kana faarsee ergamaan Rabbiileen irraa jaalatee akkaan faarsee faaruu irra dhangalaase. Wa'adda lahumul husnaa Rabbiin jannatallee isaanii qopheessee jira. Isin warra jannataati jee ragaa baheefi fi aayaatiin kathiira aayatoota hedduu keessatti. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه Warra dura dabran gara islaaminnaadhaatti muhaajirtootaa fi ansaarota irraa Rabbiin irraa jaalatee jira ummata kana. Warra toltuudhaan ergamaa Rabbii booda deeman, warra qaalii ergamaa Rabbii godhanii waamicha jalqabaa awwaatanii gara diin kanaatti dhufan warra akka Abuu Bakri awwalu man aamana min arrijaal Abuu Bakri Siddiiq radiyallahu anhu. Abuu Bakri dura nama amaneeti ergamaa Rabbiitti fasalawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Yeroo namni ergamaa Rabbii kijibsiise ergamaa Rabbii dhugoomse. Yeroo ergamaan Rabbii da'awaadhaaf akkaan maallaqatti haajamu, qabsoodhaaf akkaan maallaqatti haajamu, maallaqa isaatiin ergamaa Rabbii bira dhaabbachaadhaa ture. Abuu Bakri suddu annii kulla khawkatin illaa khawkata Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah. Nabiin Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi masjida keessa osoo ta'anii guyyaa tokko fooddaa hunda narraa cufa. Fooddaa Abubakrii malee jan dubo. Abubakri Siddiiq wannummaan inni irraa Siddiiq ja'ameehu akkaan Nabii Rabbii dhugoomsa. Leeylatal Israa'i wal Miiraaj gaafa namni ergamaa Rabbii hanganumatti Aqsaa dheyxee Aqsaa irraa samii dheyxee Makkat deebi'uun kee waan hin malle gaafa janiin ni malti jee namni itti amanee dhugoomsee Abubakri Siddiiqi. Gaafa ergamaan Rabbii waan akkanaan na dhufe jee jalqaba risaalaa nama isa dhiyaatuun gahuu eegalu isaaniitu jalqaba qeebale dhiirarraa, Khadiijaan dubartootarraa, Bilaal keenya faan gabrarraa, akkasitti Aliyyi faan joolleerraa, akkasi warra dura risaalaa ergamaa Rabbii qeebalerraahi Abubakriin. Akkasumatti nama jalqaba da'awaa godherraahi Abubakriin. Yeroo da'awaa sirriyyaadhaa san namni dura gama diin kanaan nama yaame Abubakrun Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa. Nama akkanaati Abubakriin. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. على كل حال رب سبحانه وتعالى ورنبي محمد وجين ترن محمد رسول الله محمد ergamaa Rabbiiti والذين معه أشداء warri isaa wajjin jiran kuffaartota irratti akkaan jajjaboodha, jidduu isaaniitti akkaan rahmata walii godhan jee. Akka mumintootaaf rahmata qaban Abubakrii fi warri isaan fakkaatan hundinuu kuffaartota irratti rahmata dhabeessa ta'anii akka akkaan jaboo turan ragaa baheefii jira jechuudha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti. Abubakri ergamaa keenya booda umriidhaan waggaa 2 jiran jechuudha. Waggaa 2 ergamaa Rabbii booda dhalatan. Aamal fiil irraa waggaa 2 dhalatan. Gaafa ergamaan Rabbii ergaman waggaa 38 jiran. Akkasuma wajjin jalqaba risaalaa dhugoomsanii ergamaa Rabbiitti amananii diin kana risaalaa tana galmaan ga'uu keessatti qoonni isaan bahatan laafaadhaa miti. Wareegama maallaqaa, wareegama yeroo ka lubbuu, wareegama qaqqaaliidha kafalan. Qabsaa'uu keessattis diin kanaaf dhaabbachuu keessatti waa hundaanuu diin kana cinaa utubanii diin kanaaf qabsaa'uu keessatti waa hundaan nama number one yookaan tokkoffaa irratti argamanidha. Akkana ergamaa Rabbiitii wajjiin Murraa ibnu Kaab keessatti walitti deebi'an. Kuniyaan Abuubakrii Abuubakruma jaamti. Abbaan isaanii maqaan Usmaani. Abii Quhaafaa janiin kuniyaa abbaa isaanii. Abuubakrii bara arbaa irraa waggaa 2 booda taa'ee dhalate. Ergamaan keenya bara arbaa dhalatan. Akkana Anas ibnu Maalik irraa odeeffame. Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Sayyida Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko ergamaan keenya gaara Uhud gubbatti ol bahan. Gaara Uhud gubba yoo ol bahan gaarri sossooteen ergamaa Rabbiitii fi Abubakrii fi Umar faatuu gubbaa jira. Gaarri sossooteen hoggaa kana ergamaan Rabbii waan janiin uthbut gattaa'i ragga'i adabadhu janiin gaara Uhudiin ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان بر شهيدota lamaa fi siddiiqii fi ergamaa Rabbii sirra jira. Eenyu sirra jira seete kaati hollattuun? Adabadhuu gattaa janii gadhiitan gaarii gaarri akkasumatti taa'e duwwoon nama akkanaati. Abubakriin baroo siddiiqii sirra jira. Eenyu sirra jira seete? Ergamaa Rabbii sirra jira. Bar shahiidota lamaanii sirra jira. Bar Usmaanii fi Umar baanan isaanii sirra jira, adabadhu janiin. Hadiisni ka Muslim akkasi gaarri teeyse duwwoon. Abu Bakri jechuun awwalu man da'a ila Allaahi min as-sahaabati fa aslama ala yadayhi akaabiru as-sahaaba wa minhum Uthmaan ibn Affaan wa Talhaa wa Zubayr wa Abdurrahmaan ibn Awf wa Abu Ubayda radiyallahu anhum ajma'in. Share godhaa mee, barakallahu fiikum. Namoonni hanga jirtan kun share share godhaa, obboleeyyan keessan biraan ga'a. Abu Bakri jechuun dura nama daawaa godhee gurguddaan sahaabaa harka isaa irratti amaneeti. Usmaan faa isaaniitu amansiise. Usmaan ibn Affaan faa. Akkasumatti Abdurrahmaan ibn Awfii faa isaaniitu amansiise. Xalhaa isaaniitu amansiise. Zubayri faa isaaniitu amansiise. Abubakri jechuun nama akkanaati. Abu Ubeydaan faan harka isaanii irratti amanan, Rabbi irraa haa jaalatuu duboo. Nama dura daawaa godhuudhaan gurguddaa sahabaa kana amansiise irraa Abubakriin. Waqad qaala Rasuulu sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii waa'ee Abubakrii irraa hoggaa dubbatan akkana jaan. Inna min amanni nnaasi alayya fi suhbatihi Wazaati yadihi Abuu Bakrin Siddiiq. Namni akkaan namni akkaan amanamu yookaan namni akkaan na biratti amanamaadha, namni na biratti akkaan amanamaadha, saahibummaa isaa keessatti namni yoon isa saahibe waa takka illee firra hamtuun sodaanne, kan inni akkaan amanu, kan inni akkaan ittiif kennu Abuu Bakru Siddiiqi. Horii isaa keessatti illee namni akkaan amanu Abuu Bakru Siddiiqi jedhan. Ergamaan Rabbii horii Abuu Bakrii akkuma horii fiitti itti murteessaa turan duboo. Gaafa ergamaan Rabbii waa sadaqadhaa jaan jee Umar keetiin fiigee irra Abuu Bakrii caaluun qaba jee walqixa horii kiyyaa fuudhee fide jen. Arra Abuu Bakrii irra waan guddoo kannuun qaba jee. Yaa Umaroo. Maal warraa dhiifte gaafa naan jiru ergamaan Rabbii cinaa dhiiseetiifin cinaa fideen jeeni. Hanganuma Abubakri ichi as fut jee. Abubakri fidee waan qabu guutuu lafa kaaye maal warraa dhiifteennaan Rabbii Rasuuliin dhiiseef jedhu boo. Nama akkanaati Abubakri jechuun. Eenyu ulamaa'itu kana waa kannata, eenyu qabsaawaatu kana waa kannata, artistii kamtu kana waa kannata, eeysa jira namni kana, eeysa jira namni kana hin jiru jechuun. Horii isaa akka qabu guutuu wali qabee fuudhee fidee ergamaa Rabbii fuuldura kaa'ee yaa Abubakri warraa maal dhiifteennaan Rabbii Rasuuliin dhiisee fi jaan duboo. Rabbii fi Rasuuliin dhiisee fi jan waa takka illee nan bifneef jechuu barra. Umar walqixa dhiiseetii fi walqixa fide jeemi. Inni immoo guutuu fidee maal dhiifteef jennaan Rabbii Rasuuliin dhiiseef jedhu. Nama akkanaati Abubakriin nama tuqaa tahuu miti. Nama abbaan fedhee yoo laate imaana isaatti dhaqqabuu danda'u miti. Nabiin Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi gaafa ragaa isaa ba'an hadiisni Tirmiziiti kaammarraa baane. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي في مال أبي بكر كما يقضي في مال نفسه akka horii fi keessatti firdii godhan horii Abi Bakrii keessatti illee firdii godhan akkuma fedhanii fuudhanii baasuu danda'an jechuu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan keenya waan jaan ما نفعني مال قط ما نفعني مال أبي بكر hadiisni Ahmadi hanga horiin Abuu Bakrii na fayyade horiin nama tokkollee na fayyadee hin beeku jaan duboo. فصلوات ربي وسلامه عليه أبو بكر ربي irraa haa jaalatu. فبكى أبو بكر أبو بكر ni booyan وقال ni jee duboo وهل أنا ومالي إلا لك يا رسول الله yaa ergamaa Rabbii horiin kiyyaa fi anis keetumaa bar yaa ergamaa Rabbii naa fi horiin kiyyaas keetumaa bar akkamis sin fayyadne akkamittiin horii kiyya sirraa achi kaayyadha si fayyaduun qaba malee horii kiyyaan abadan sirraa achi hin kaayyadhu naa fi horiin kiyyalleen keeti yaa ergamaa Rabbii janiini bu'an duboo yaa asma yaa maashaa Allah. وإنفاق أبي بكر هذا كان لإقامة الدين horii isaa guutuu wali qabee fidee kannuun kun diin Rabbii utubuudhaaf diin Rabbii gadhaabuudhaaf والقيام بالدعوة daawaadhaan dhaabbachuuf. فقد أعتق بلالا وعامر بن فهيرة وغيرهما وغيرهما كثير وغيرهما كثير. Abu Bakriin Bilaal faa isaaniitu bilisoomsee gabrummaa Umayyaa utubaa jalaa baase, gabrummaa Umayyaa jalaa baase. Akkasumatti Aamir ibn Fuhayraa faa isaaniitu gabrummaa namaa jalaa baase maallaqa isaaniitiin bitanii. Akkasuma namoota isaan hin ta'in hedduullee Abu Bakriitu bilisoomsee horii isaatiin gabrummaa jalaa baase. Duuba Abu Bakrii jechuun nama akkanaati. وكانت أحب نساء النبي صلى الله عليه وسلم بنت أبي بكر الصديق irra jaalatamtuun warra ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi intala Abu Bakr Siddiiqii bar Aayishaa ni beeytanii mi namni nabiin Rabbii akkaan jaalatu Aayishaadha duboon akkana من حين بعثته إلى أن مات وعلاها مرتبة فإنه صحب الرسول صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii osoo hin ergamin illee saahibu ture wayita ergamullee saahibaa ture hanga duutti ergamaa Rabbiitiin takka addaan hin baane Abu Bakriin. ولم يس ولم يس ولم يسبقه أحد فيها ولا nam tokkolleen isa duratti dursee hin dandeenye nam tokkolleen isa dursuu hin dandeenye isa bira dabruu hin dandeenye ergamaa Rabbii saahibuu keessatti. Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى Abu Bakri Quraana keessatti إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا gaafa ju Quraana keessa saahibni isaa san Abu Bakri wayita Nabi Muhammadin saahiba isaatiin ju Rabbiin nu wajjin jira waa takka illee yaaddawin gaafee jiraadhaa namni ergamaa Rabbii wajjin karaa dheeraa san deeme Abu Bakri Siddiiq yeroo takka dura dabraa yeroo takka boodaanaa yeroo takka bitaa goraa yeroo takka mirga goraa na duraa miidhan jee hiraaraa gaddaa aadaa gaafa goda seenan miila isaatiin goda cuqqaalee jawweedhaan iddamaa ergamaa Rabbiitti na bira dabartee ciniintee miiti jee kasummiin qaama isaa guutuu keessa ol geessee iiteessiti. Ilaa sadarkaa sanitti oobsee ergamaa Rabbii irraa jawwee goda qabuu danda'uun hangam takka akka ergamaa Rabbii jaalatu Abu Bakri waan nama agarsiisu irraa hin. Hangam takka nama jabaa akka ta'e waan nama agarsiisu irraa hin. Goda keessa waliin seenanii gaafa goda kuffaara mushrika Qureeshii jalaa dhokatan jawweedhaan iddame Abu Bakriin. Jawween iddamee miila isaa godarraan fuunee godarra maxxansee ka jawween ciniintee summii qaaman naqu jirtu obsee taa'e maaltu obsisiise na bira kuttee yoo nan miila kanaa sii fuudhe ergamaa Rabbii ciniinti jedhanii ergamaan Rabbii gudeeda isaanii irra ciisaa jiran sossohee gama biraatiin ergamaa Rabbii hirriiba irraan kaasu jedhanii ilaa sadarkaa sanitti obsanii gaafa summiin qaama keessa ol geessee hiiteessitu imimmaan obsa dadhabanii ilaalaan keessa deemtee imimmaan ija isaanii irraa bu'u ergamaa Rabbii irra imimmaan oowwaan dhabdhabju kun ergamaa Rabbii dammeesse maal taatan jedhanii gaafa gaafatan. Akkana janii itti himan. Abu Bakri, yaa ergamaan Rabbii, ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi natti hin himtu, maaliif obsitee dila kana teesse? Yaa ergamaa Rabbii, si ciniinti yoon miila duraa fudhe sit dabarti jeetiin sabbare janii gaafatti himan. Hancufatti tuttufanii Rabbi si haa fayyisu janiin, ichumaan fayyeen baana. Nama akkanaati Abu Bakri jechuun. والصديق رضي الله عنه أتقى الأمة بدلالة الكتاب والسنة. قال الله تعالى: وسيجنبها الأتقى. Akkana jeen Rabbiin Qur'aana keessatti dubbata. Suuraa Walleeylii keessattis وسيجنبها الأتقى gaafa ju Rabbiin Abu Bakri baana. Nama akkaan Qur'aana Rabbii dhugoomsuudha. Nama waan Qur'aanni juun akkaan hojiirra oolchuudha. Waan ergamaan Rabbii hadiisaan himu nama hojiirra oolchuudha. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية, warreen horii isaanii dhoysanii kannatan, ka mul'isanii kannatan, ka halkan kannatan, ka guyyaa kannatan jennaan, halkanis 10,000 kannee, guyyaas 10 kannee, dhoysee 10 kannee, mul'isee 10 kanne. Halkan tokkotti, halkanii fi guyyaa tokkotti 40,000 maallaqa isaanii guddaasan 10 10n akkuma ayanni jeetti dhugoomsee kanne. Ayata guutuu namni hojiin dhugoomse Abuubakrin Siddiiqiitu jira dubo. Ayata dachii irra deemu janin. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Aayanni Quraanaa kun Abu Bakr irraa haasawaa jira. Seenaa Abu Bakrii ni haasoyne, wanni waan haasoyneef hin miti. Abu Bakri dhiira ummata kanaati. Jabaa ummata kanaati. Goota ummata kanaati. Hayyuu ummata kanaati. Arjaa ummata kanaati. Caalaa ummata kanaati. Maal jeetiin siimame? Ergamaa Rabbiin ragaa beef salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, Rabbii guddaa Quraanaan ragaa beef. Abu Bakriin nama akkaan Rabbi sodaatu, nama addunyaa dantaa hin qabne, nama waa hunda caalaa Rabbii Rasuul jaalatu, nama waa hunda caalaa isaan jaalachiisuudhaaf laffa'uudha duboo. أما إنك يا أبا بكر أول من يدخل الجنة من أمتي. نبي ربي كان جنين: يا أبو بكر، ati dura nama jannata seenuuti ummata kiyyarraahi janin نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليهم. ولأبي بكر من الفضائل والخصائص التي ميزه الله بها عن غيره كثير كثير، منها أنه أزهد الصحابة. درجة ربين أبو بكر نما هدور ittiin caalchise keeysaa hedduudha. Gariin maali jennaan, Abu Bakriin nama addunyaa dantaan qabne sahabota keeysaa. وأشجع الناس, akkasumatti irra goota namaati, irra jeena namaati بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم, eegargamaa Rabbiiti. وأنه أحب الخلق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, irra jaalatamaa namaati gara ergamaa Rabbiitti صلوات ربي وسلامه عليه. Takkaa ergamaa Rabbii maqaa balleeyseen beeku, takkaa ergamaa Rabbii qalbii cabseen beeku, takkaa ergamaa keenya dallansiiseen beeku. Irraa jaalachuu malee ergamaan Rabbii takkaa irraa jibbeen beeku. Itti gammaduu malee ergamaan Rabbii takkaa irraa gaddeen beeku. Akkana jechuudha. وهو أفضل الأمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbiitti aanee caalaa ummataati Abu Bakriin. وأزكى التسليم، وهو أول من يدخل الجنة, dura nama jannata seenuuti ummata Muhammad irraa Abu Bakriin. كما روى أبو داود في سننه, akkuma Abu Daawud sunana isaanii keeysan nuu gabaasanii jiran, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر, ergamaan Rabbii guyyaa tokko Abu Bakriin akkana janiin: يا أبا بكر، أما أنت أول من يدخل الجنة من أمتي. San beeytu, ati bar dura nama jannata seenuuti ummata kiyyarraa. أما إنك يا أبا بكر أول من يدخل الجنة من أمتي, ati bar dura jannata nama seenuuti ummata kiyyarraa jedhin. Hadiisni haakime akkana. وتأمل في خصا في في خصال في خصال اجتمعت فيه في يوم واحد. Haalota hedduu guyyaa tokkotti Abu Bakrii wali qabate laalimeen guyyaa tokkotti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه, guyyaa tokko ergamaan Rabbii sahabaa isaatiin akkana jeen: من أصبح منكم اليوم صائما, arraan tana namni isinirraa soomanaan bariisifate ni jira jennaan, Abu Bakriin: ana yaa ergamaa Rabbii, anaatu soomanaan bariisifate janiin. قال: هل فيكم من عاد مريضا, isin keessaa namni dhukkubsataa gaafate ni jira janii gaafannaan, قال: أنا yaa ergamaa Rabbii, anaatu gaafate janiin Abu Bakriin. Egaa kana ammallee ergamaan Rabbii: isinirraa namni irraan tana sadaqaa sadaqate ni jira, ka sadaqaa sadaqatee bariisifate ni jira janii gaafannaan, قال: أنا yaa ergamaa Rabbii, anaatu sadaqate janii ergamaa Rabbiiti deebisaniif. Hoggaa kana du ergamaan Rabbii waan jaan: ما اجتمعن في امرئ إلا دخل الجنة، ما اجتمعن في امرئ إلا دخل الجنة. Haalonni amma dubbanne kun nama tokko keessa walitti hin qabaman, wali qabamaniituma hoo namichi sayyoo jannata ittiin seene malee abadan numan taane jannatiini ka Muslimi. وكما كتب الله لأبي بكر الصديق رضي الله عنه أن يكون مع الرسول ثاني اثنين في الإسلام, lammaffaa nama lamaatti argame Abu Bakrii Rabbii murteessee, ergamaa Rabbiitti aanee lammaffaa nama diin kana qeebaleeti. Akkana. إذ هما في الغار, wayta gaara Sawriitti Goda Sawrii keessa wayta turanitti jechuudha. Thaaniya ithnayni fil ariishi alladhii nusiba rasuul sallallahu alaihi wasallam fi yawmi badrin. Akkana dasaa ergamaa Rabbii keessatti gaafa Badriitiis nama ergamaa Rabbiitii wajjiin ta'e irraahi. Abubakriin nama jabaadha. Sadarkaa isaanii ni himna yoo inni himnee fixuu hin dandeenyu. Ayyuha nnaasu man kaana yacbudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Nama jabaadha, ammaas nama firdii Rabbii beeku. Nama waan gale beeku. Abubakriin gaafa ergamaan Rabbii du'an osuma gaddi itti jiru, osuma laalatu, osuma dhukkubsatu, osuma qalbiin isaanii cabxu, gaafa Umar faan Rasuulli hin duune, nama ni du'e jee habaleen mataa irraa fuudha janii lolan, nama firdii Rabbii beekee waan gale beekee, Muhammad ni du'a, innaka mayyitun fa innahum fa innaka mayyitun wa innahum mayyituuna jee nama Qur'aana irra qaree Umar faa tasgabbeessa irraa him. Gaafa ol ka'anii daawaa godhan, ergamaan Rabbii addunyaa irraa galanii maal janii daawaa godhan seeta? Man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Namni Muhammad gabbartan, Muhammad du'ee jira. Waman kaana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun laa yamuut. Ammoo namni Rabbi gabbartan, Rabbiin jiraataadhaan du'u, Rabbii keessan gabbaruu itti fufaa janiiti ummata gorsaadhaa turan. Abubakriin nama akkanaati. Nama jabaa waan gale beeku akkana. أيها الناس من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم تلا على الناس قول الله عز وجل لرسوله: إنك ميت وإنهم ميتون. Atis ni duuta, ummanni keetillee ni du'an. Suuraa Zumar ayata 30ffaa ummata irra qaree duba akkasi sabbarsiise jechuudha. Insha Allah seenaan Abubakrii hanganatti hin dhumtu. Abubakriin nama akkam akka ta'e isin garsiisumaaf hangana xuxxuyne. Yoo Rabbiin keenya nuu laaffiseetiin jee, irra deebinee seenaa Abubakrii kan wajjiin laallu ta'a. Arraaf akka nutti hin dheeranne, akka isinittis hin dheeranne, insha Allah kanaan walii galchinee keessaa baana. Nama Abubakrii tuqu bookee gaaf tokko tiiticha maali, bookeen arbarra qubattee arbaan bararuuf deemnaa qophaa'ee jetteen jennu. Bararuuf deemnaa qophaa'ee kan kufne. Yaaba qubachuu keetuus hin dhageenyeehi, bararuu keessi dhageenyaa miti, barari haa jeen jan arbi. Akkasi namni Abubakriin tuqachuu bookee arbarra qubatte hin ga'u. Tiiticha arbarra qubate hin ga'u. Siif galaa miti. Abubakrii bahara osoo namni ni booreessina jee dhiitaa olee ifiif dadhaba malee waa takka illee isaan hin godhu. Dhiitichaadhaan namni bahara booreessuu danda'u hin jiru. Dibicha gaaraan diiga jee gaaratti gaafasaa caccabsee fixu ta'a malee dibichi gaara dhiibu gaara cabsuu hin danda'u. Ifumaaf gaafasaa caccabsee ofirraa fixa malee. Namni isaaniin xiqqeessa, isaaniin salphisa juif salphisa malee isaan hin salphisu. Ifiif salphina addunyaa akhiraa goonfata malee isaanumaan godhu. Ulamaa'onni waa'ee sahabaa waa'echuu keessatti, sahabaa arrabsuu fi xiqqeessuu itti hanjamuu keessatti khilaafni illeen jidduu isaanii yoo jiraate, namni sahabaa arrabsu ni kafraa jennu. Islaaminaa keessaanii baajan duboon. If eeguu barbaachisaadha. Al-istihzaa'u biddiini wassahaaba wan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Tun hundinuu waan nama diin keessaa baasurraa him. Qul billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna qad kafartum ba'da iimaanikum. Saboo isin Rabbii fi Rasuulitti, aayata Rabbiitti hanjamaa gootanii, kafartanii jirtan eegaa amantan booda ajaan Rabbii warra isaanitti hanjamaa godhu. Abadan Rabbiin naman dhiisu. Isaanitti hanjamaa godhanii, aayata Rabbiitii fi ergamaa Rabbiitti hanjamaa godhanii, Rabbi irraa nagaya bahuun hin jirtuu beeke. Arraaf si fakkaattullee boruuf ittiin salphatta. Yeroof si fakkaattullee boru ittiin salphatta. Hin turtu duboo, oltee hin bultu sirraa. Murtiin Rabbii fagoodhaa miti. Wamaa hiya min azzaalimiina bibaciid. Dhagaan kaleessa ummata qaalii Rabbii dide samiirraa gabbuutee dhawaa turte. Arrallee warra qaalii Rabbii didurraa fagoon jirtuu beeke. Alaysa subhu biqariib. Subiin dhiyoodha. Insha Allah Rabbiin anaa fi isin nu haa tiisu. Warra ergamaa Rabbiitii fi sahabaa fi diin Rabbiitii tumsu Rabbi nu haa taasisu. Jajjabaadhaa naa jiraadhaa. Lubbuun teenya fidaa ergamaa Rabbiitiif ta'uu qabdi. Sahabaa isaaniitiif fidaa ta'uudha qabdi. Gaafa isaan tuqaman nyaataa dhugaatiin nutti toluu hin qabu. Keessumaa'uu namni darreen jiruusaa guutuu nama badii walitti daleessisuu fi bakka badii dhaabbachuu fi bakka badii nama dhaabuu malee takkaa khayrii dalagee hin beekne, ka amantii Islaamaa irraa qooda hin qabne, gaafa gad deebi'ee isaan tuqu wanni hangana caalaa nama aarsu hin jirtu duboo. Namni kana seeran nuu dhiyaachuu qaba jedhanii akka mootummaa biyyaattis iyyachuun dirqama ta'a. Gama biraatiin yoo seeratti hin dhiyaanne tarkaanfii irra fudhatanii amantii fi irraa dhorkuun, sahabaa ergamaa Rabbii irraa dhorkuun, ergamaa Rabbii irraa dhorkuun dirqama nama Islaamaa hundaati duboo. Lubbuun teenya isaaniif fidaa haa taatu, waan isaan irraa achi kaayyanu takka illee hin qabnu. Isaan boodaan jiruun nuu tolte, isaaniin jiruun nuu bareedde. Odoo isaan diin kana nutti hin ga'uu baatanii har'a beeyladaan miila afuriin deemtuu fi nutilleen tokko kophee miila kaayyannu tana har'a harka kaayyanna silaa. Isaaniitu if nu barsiise. Isaaniitu diin nu barsiise. Isaaniin Rabbi nu barsiise. Isaanii gaarii hamtuu adda nuu baase. Shirkii keessaa isaaniin nu baase. Shakkii keessaa isaaniin nu baase. Isaanii toohida nuu qabsiise. Isaanii ifa diin kanaa nuun ga'e. Kanaaf isaan jaalachuun, isaanii tumsuun, isaanii dhaabbachuun, isaan cinaa dhaabbachuun, aduwwii isaanii durarraa dhaabbachuun dirqama kiyyaa fi keessan ta'uu beeknee haa jajjabaannu. Nama ergamaa Rabbii tuqu cal jennee ilaaluu hin qabnu. Nama saabaa ergamaa tuqu cal jennee ilaaluu hin qabnu. Tarkaanfii barbaachiftu gara seeraatiinis haa ta'u, gara kamiinuu haa ta'u, irra fudhachuu danda'uudha qabna. Nuti lubbuu teenya diin keenya irraa hin qusannu, ergamaa Rabbii irraa hin qusannu, saabaa isaanii irraa hin qusannu biiznii taala. Isaanirraa diina deebisuuf yoo kunne milkiidha malee cinqii miti. Rizqiidha malee cinqii miti. Kan akkasi beeknee haa jabaannu. Namni nu tuffatee diin keenya tuttuqa, nu tuffatee ergamaa keenya tuqa, nu tuffatee sahabaa ergamaa keenyaa tuqa malee akkanuma lafaa kee ka tuquu miti jechuudha. Nuti amantii namaa hordofaa hin jirru, amantii Rabbii hordofaa jirra. Amantiin teenya amantii Arabaatii miti. Amantii ajamaatii miti. Ta Arabaallee, ta ajamaallee, ta faranjiillee, ta adiillee, ta gurraachaallee. Ta Afrikaa Ameerikaati, ta Awurooppaa Eeshiyaati, ta guutuu addunyaadhaati. Namoonni ardii torban irra jiran kana Muhammad ittiin ergamin hin jiru duboo. Amantii addunyaadhaati amantii nuti hordofaadhaa jirru, tan Rabbiin jaalatee filatee gad nuu buuse amantii akkasiiti. Amantii namni bocee tolche hordofaadhaan jirru akkasi beekuun barbaachisaadha. Waaqeffattoonni adabatanii diin keenya irraa yoo ta'an ni ta'an, yoon teenye wali gabbaanaan baanan. Jabaadhaa, naa jiraadhaa. Amantii teenya tuffachiisuu hin qabnu. Diin keenya irraa diina deebisuudhaaf murannoo fi kutannoon dura dhaabbachuun dirqama keenya ta'uun isin hubachiisa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagaan naa jiraadhaa.